Innaante waa'een qaala'insa jireenyaa jechuudha. Amma reefu naa gala miti ana. Tooftaan ittiin qaala'insa jireenyaa jala miliqan reefu erga waan baay'een na darbetti, waan baay'een na taretti naa ifaa jira. Amma isan taa'ee gubachaa jira. Fakkeenyaaf, waggaa 5 dura mana kiraa birrii 150 kafalaa ture. Amma manni sun birrii 5,000tti kireeffamaa jira. Imagine, kan waggaa 70 tun ofirraa cufee jiraadhe, waggas kiraa waggaa 70 tun ofirraa kaffalee jiraadhe. Har'a silaa taa'ee waa'ee mana ijaarrachuun dhiphadhuun ture, yaadda'uun ture. Herreega xiqqoo nyaatame argitanii. Kana qofan seenaa, yeroo daa'imummaa kiyyaa uffata kophee maatiin kiyya yoo naa bitan ji'a 3, ji'a 4 godhadheen gatan ture. Haaraa masaa jechuudha utuu hin uffatame. Maal qaba, waggaa san utuu qullaa kiyya uffata narraa yaasanii doobbiidhaan na faaqanii turan. Goraarra utuu na harkisanii jiraate. Utuu uffanni sun, kopheen sun ol kaawwamee jiraate, ijoollee kiyya gara fuulduraatiif hin yaaddaan ture. Hin ta'aaf ture. Nama meeqa gaa, nama meeqa jiraachise ture. Kana na gaggataa ture jechuudha. Amma na guba, amma natti dhaga'ama. Kana qofan seenaa, har dhiyeenyuma kana waggaa 3 dura muuziin kiiloon tokko birrii 20 ture. Amma 80, 90. Ani immoo muuzii akkan jaaladhu isinitti hin baay'een jaaladha. Har'a garuu afford gochuu hin dandeenye. Amma kan na gubaa jiru maal ta'a, waggaa 3 dura odoon kuntaaluma tokko bitee ol kaa'ee jiraadhe. Nda'uun kuntaala 2 biteetoo kuntaala tokko dachaa afur, dachaa shan buufadhee gurgurachuu nan danda'an ture jechuudha. Yoonaas hin jiru argitanii, naggaadee cimaadha silaa yoonaan. Kana qofan seenaa, kan baay'ee na gubu kan biraan, amma dhiyeenyuma kana eventii wayii deemne, hoteela five starii wayii, nyaata maal fakkaatu kan umurii kiyya guutuu nyaadhee hin beekne jechuudha, tola nyaadhe. Maal godhare, na cufe, na cufe. Maaltu marrumaan koo guduunfeedha gaafas. Amma na gubaa dhala. Amma na gubaa. Utuu imagine kanuma guyyaa 5, guyyaa 6 na gahu nyaadhee jiraadhee, amma fuulli kiyya kun akkana hin jiru ture la. Amma ani nama hoteela five stariitti nyaatee beekuun fakkaaddaama. Mee na ilaalaame. Baay'eedha, wanti nama gubu baay'eedha. Wanti nama gaabbisiisu baay'eedha, garuu mee kan darbe haa dhiisnu. Fuula duraaf hoo maal haa goonuudhaan fuula duraaf. Ani amma dammaqeera. Isin hin beeku isin. Dammaqee jira amma. Kanaan booda nda'uma har'i Sunday marketiidhaa miti, deemetan ijoollee kiyyaaf nan barreeffadha. Ijoollee kiyya gara fuula duraatiif waan barbaachisu tokko tokko bitaa amma deemetu. Amma tana jechuudha. Tokkoffaa, uffata kophee kan ijoollee meeqaa jedhu, ijoollee sadi caalaa godhanna, afur haa ta'u. Yoo hafes kan ijoollee ollaatiif kan kenna, yoo hafes kan ijoollee afurii kan waggaa 18f gahu. San booda ofaa dandeessu maan lagalche. Lammata, diaperii ijoollee afurii kan waggaa lama lamaaf gahu. Sadaffaa, aannan Sunday marketiin jiru garuu nan bita yeroo bira, aannan jaarikaanii 20 abbaa liitira 5, ala jaarikaanii 20 5 liitira gara 100 ta'a. Liitira 500 ta'u innis. Naante ganzaba naa liqeessaame. Nan deebisa, amma gaafaan hojii mangistii argadhe nan deebisa bakka. Innoo maal, amma kanaafis wabii na gaafattu ture, birrii 500,000 yookaan miliyoona tokkodha. Dhiisaa kaa, yoo diddanis.